Akkuma beekamu dhaabbati keenya kan inni qacaraa jiru ijoollee Wallaggaa Dambi Doolloo irraa dhufanidha. CV kee irrattis immoo kan barreeffame yeroo akka itti Dambi Doolloo irraa dhuftedha. Dhugaadha moo? Kanaafiyyuu akka itti Dambi Doolloo irraa dhufte mirkaneeffachuu barbaada. Tole. Nama hin ta'u Dambi Doolloo irraa dhufuu kee. Dhugaa? Nama hin ta'u? Dambi Doolloo ta'uu koo si mirkaneessa waan barbaaddeef viidiyoon rakkoon hin jiru. Ijoolleen Dambi Doolloo irraa dhufanii ukkaamsaa nyaachuudhaan beekamu. Waan gubaa nyaata dandeesse. Waan gubaa badaa goote kana waan badaa goote. Tole, rakkoon hin jiru, ukkaamsaa siif hinnaa. Dambi Doolloo akka taatee fi Dambi Doolloo hin taane baruu qabnaa jechuudha amma. Isa booda dhaabbata keenyatti baga nagaan dhufte siin. Salphaadha kun. Maal ukkaamsa nyaataa guddanne malee maal akkamitti nyaachuu dadhaba. Kanaaf iyyuu asumatti na eeggu nan deebi'a. Oh my God. Oh my God. Bishaan dhaabite. Anna sobe kan biloon bishaan waara. Barbaadu barbaadu.